namni kamiyyuu yaadaan nama dhaggeeffatu jira. Ashamaa akkam jirtu hundumti keessanii isaanii gamtanii kanarra geessanii nagaan sin gaafadha hunduma keessanii nagaan sin gaafadha hunduma keessanii walaloon dhiyeessaa guyyaa irraa keessa yaadaan na caqasaasamni waldaa keessa egaa walaloo koo jalqabu fal jedha mata dureen isaas egaa akkas jedha koottaa haa deebinu araaraa gaafannu koottaa haa deebinu araaraa gaafannu bara nagaan dhibee hundumtuu wal jibbee biyya lafaa keessa dhugaa kan waaqessu namni tokko dhibee nu ilaali gooftaa ija araara keetii nuuf kenni adaraa araarroo kan keetii nu ilaali gooftaa ija araara keetii nuuf kenni adaraa araarroo kan keetii maali barri hamaan hunduu wal ilaalee cubbuutti waloofa kuni ajaa'iba bara dhugaan dhibee somni iddoo qabate walirratti ka'uun faashinii fakkaate nu ilaali gooftaa ija araara keetii nuuf kenni adaraa araarroo kan keetii nu ilaali gooftaa ija araara keetii nuuf kenni adaraa araarroo kan keetii baay'een bara kana karaarraa kaate laaqii cubbuu keessatti qabamee dhaabbate bara dhugaan dhibee qulqullummaanis cubbuutu baay'ate wal horee har'asi bara dhugaan dhibee qulqullummaanis cubbuutu baay'ate wal horee har'asi cubbuutu nu dhaale kan isaan godhate haadhootu haadhoosaa bineensatti laate bara wal dhaga'uun kan gowwootaa taate maqaa Yesuus faarsuun salphina fakkaate dubbii isaa dhageenyee ittiin jiraachuunis bara nutti ulfaate nu ilaali gooftaa ija araara keetii nuuf kenni adaraa araarroo kan keetii bara hataa sobaa wangeela baatanii raajummaa sobaadhaan dubbii dubbatanii dhugaa kee dhoksanii soba mul'isanii nu ilaali gooftaa ija araara keetii nuuf kenni adaraa araarroo kan keetii egaa Yihuudaan utuu si dhungatuu si gurgurate nutuun beeku malee dhaloota akka Yihuudaatu har'a waldaa guute nutuun beeku malee dhaloota akka Yihuudaatu har'a waldaa guute ijoollee akka Eliitu guute bara kana diidaan hin fakkaatanii malee bineensuma adda baasi gooftaa hoolotaa fi eeyyota warra kan keeffatoo araaranii goota adda baasi gooftaa hoolotaa fi eeyyota warra kan keeffatoo araaranii goota utuu ejjanii faarsuu iddoo aarsaarraa utaaluun awwaara kaasuu nu gargaari gooftaa diidaan bishaatanii keessaan bukoo baachuu maqaa kee faarsanii Yesuus koo jedhanii galgala salphachuu maqaa kee faarsanii Yesuus koo jedhanii galgala salphachuu qamadii fingirdaan yoo wajjin biqile hin galuu iddoo tokkotti hamma guyyaan ga'utti duukaa biqila malee hin hafa biraati hamma guyyaan ga'utti duukaa biqila malee hin hafa biraati kanaafuu fiiga hundumtuu wal keessa mana waaqaa keessa cimee kan dhaabbate gonfoo kan fudhatu as keessaa muraasa cimee kan dhaabbate gonfoo kan fudhatu as keessaa muraasa namni waliif yaadu maalumaaf dhibame bara kana keessa hunduu waliif yaadurra duubaan quba walitti qabee mudaa walii baasa hunduu waliif yaadurra duubaan quba walitti qabee mudaa walii baasa bara beekaan dhokate wallaalaan mul'ate nu ilaali gooftaa bara kana keessa nuuf kenni adaraa araaratu ba'eessa utuu arginuu jaamne utuu dhageenyuu duunne karaa badisaarra fiinne dhalootatu jallate karicha dhugaarraa karaa dhiphaa dhiisee hin fiiga ballaarra utuu fiinnuu cabne akkasitti nafne mana sagalgalaa adaraa akka hin dhabne utuu fiinnuu cabne akkasitti nafne mana sagalgalaa adaraa akka hin dhabne hoolotaa fi eeyyoonni yeroo taddabaan ni dhufa guyyaan isa malee jiru dhugaadhaaf jireenyi karichi isa malee jiru manni galgalaani ammaan adeebinu gara waaqayyootti yeroos jijjiiramna hafuuraaf foonitti harka isaa bal'isee ammayyuu nu eega akka namaa miti garaa laafeessadha koottaa adeebinu gara waaqayyootti isuma nuuf wayyan dogoggoriinaati Iyesuusi ana dhugaan ana karaan ana jireenyi jedheera inni kanaafuu adeebinu araaraa gaafannu fuula isaatti kufnee isaaf haa sagannu biyya lafaa gannee gooftaa haa fudhannu mana sagalgalaa ammaanaa tolchannu mana sagalgalaa ammaanaa tolchannu egaa walaloon koo garuma dhumaati walitti deebina walaloo biraatiin koottaa haa deebinu gara waaqayyootti qalbii haa diddiirannu jechuun dhaamsa kooti kan siniif dhiyeesse mucaa waaqayyooti maqaa koo barbaannaan laloo nugusaati waan na dhaggeeffataniif galatee dinqiidha mitiire iski harka keessa rukutaa gooftaa galateeffannaa ሳልቀንስ የምጨምረው አምልኮዬ ለተገባው ለኢየሱስዬ ነው አምልኮዬ ለተገባው ለኢየሱስዬ ነው ዘመኔን በሙሉ ኢየሱስን መች ቆጠባለሁ አንተን በይ ሕይወቴን በሙሉ ኢየሱስዬ አፌን አይደክመውም ስላንተ ዘምር ኢየሱስ ብዬ
ጀምሬዋለሁ ኢየሱስ ብዬ ጨርሰዋል ኢየሱስ ብዬ ጀምሬዋለሁ